Arrabnoo fi takka takka lagaadha takka takka moofira. Dubbadhu moo dhiisu jedhee gaaffii of gaafachaan jira. Mee akkam godhu jarana gorsa naaf qabdoo biraa. Dubbadhu naan jettuu laata. Dubbannaa wanta haaraa maal narraa dhaga'uufi. Marrumaan xiiqii qabu onnee dhugaaf na'uufi. Inni jedhamee darbe dubbiin duriin ga'uufi hin dubbadhu. Kan garaa garaa taa'u yoo taa'es maal abbaasaa. Dubbataa dachee guuteen dubbadhee maalan baasa. Boroo naanna'e malee gaafa hojii tiiki jedhan gaafa dhiphinaaf naasu. Yoom dhabne gaafa dubbiiree kan dhukkee lafaa kaasu. Dubbiin duumessa miti harkiseen fidu bokkaa. Otuu wacni waa jijjiiree silaa funyaanitu godaanee ollaa afaanidhaa sokka. Gochaa tokko raawwachuun arraba dheeratanii jecha baasaniif miti. Silaa fatteef raacha akka wacuuf bishaan guddaa gogsiti. Sagalee dheereffadhee laagaa tarsa'een iyyuu dubbatanii dadhaban masaanqoof kiraarriyyuu. Dhufnaan dhufee mafuudha dubbiin sodaatu duuti. Arreen iyyoo to'a laagtuu waraabessa afaan buuti. Utuu laagaan tarsa'ee sagaleen nu lallabuu. Biqiltuu seenaa cirree bullataanaan dhagabuu. Afaaniin nadhii roobuun maali bu'aan ni qabu. Kan aaftii baalli haasa'u dubbii garaagarana. Bishaan dhagaatti bu'ee halkaniif guyyaa ursuunsaa maal fayyadaa jarana. Hin dubbadhu. Hin dubbadhu. Meelannaaf caba yaadaa dhadhaabbataan dhokkollee. Ergol fuunee dubbannaan dubbachuun keenya hin tollee. Akka ofii dubbannutti ofumaa yoo argan bullee. Erga baqii barbaacha callaa lafatti dhiisne. Ka'i jennee utuu namatti himnuu ofii keenya arga ciisne. Erga qajeelummaan manca'ee safuun karaarraa maqe. Erga kabajni badee tuffiin nurratti hanqaaqe. Erga fayyaa barbaaduun keenya dhukkubaaf karaa saaqe. Erga waliif yaaduun afee ofittummaan onnate. Erga hundaarruma buluuf maal jedhuu boorii gate. Erga wanti dubbatamu onnee keenya hin jijjiirre. Dubbataan dachee guutee dhagaan erga hin jirre. Maal godhaan dubbadharee dhukkubbii sammuuf kaa'u. Arraba koo gudunfee afaan qabadheen taa'u. Hin dubbadhu. Garuu maaf immoo hin dubbadhu an sibiila muumukaa. Maaliif dubbiin tuulamees garaa koo keessattu kaa. Nan dubbadha sayyaadumaafan dubbiirraa dheessa. Afaan koo cuqqaalamnaa sabaaf ta'uun koo eessa. Lakkaanoo horii miti kan nyaatee dhugee ciisu. Yoo namni dhaga'u dhibeeyyuu an dubbachuu koo hin dhiisu. Nan dubbadha. Wanta gadi baafadhu ergaan dubbadhu jira. Dubbadheen seenaa cimsa dubbadheen lammii ijaara. Kun maaf akkasin ta'uu kun maaf hin sirratuu jedhee otuu yaadaan rarra'u. Akka feete hataatuudhaan dhiisee darbuu hin danda'u. Yommuu safuun manca'ee salphinni lakkuu dhalu. Yommuu dafqisa tokkoo gumbiisa tokkoo galu. Yommuu tokkummaan diigamee ofittummaan xaaxa'u. Yommuu daa'imnarrii baasee hangafa jaarsaa ta'u. Akkamittan callisa maaliifan qadaadama. Gatiin seenaarra badee boornarraa barbaadama. An dirqama koombaa san argee dhaga'u dhugaa labsee bakkeetti. Dhageessee dhaga'uu dhiifte inni sun dhimma keeti. Yoo ati dhaga'uu dhiifte dacheen kun gurra qabdi muktiyyuu na dhagaa. Arrabaan sammuu sobee fakkeessaan dubbatiin malee yoon dubbadhe maal ta'a. An gaafan taa'ee yaadu rakkoon dhaloota keenyatti dagad fageeffate. Arrabaaf sammuu isaatu daandii gargar deeffate. Sammuun waan tokko yaada arrabni tokko hima. Lamaan isaanii gidduutti dhugaan cabee dhidhima. Kan sammuun dhoqqee jedhuun arrabni warqee jedha. Faaggaa jechaan miidhagsee birbirsa gochuuf fedha. Waan sammuutti hadhaa'utu arrabaaf dhadhaa caala. Bakka sammuun itti boo'utti arrabni sirbaa oola. Akkasiin bade namni badee sokke karaarraa. Itittuun arrabaa sun hin mul'atu garaarraa. Dubbiidhaan nadhii cobsa lapheetti baatee goba. Miidhagee buluuf jedhee torrabaan sammuu soba. Gogaadhaan jiidhaa jechuu kana fakkeessaa gurra shanii. Seenaanis nan barsiifne abbaan koos nan barsiifne saka nan beeku ani. Kan sammuun quban qabne kan dhugaan keessa hin jirre jechaan yoon laadhe gonfaa. Lafee goota meeqaatu awwaalaa natti kolfa. Dhagaanuu na komata tuulluun natti gunguma. Uumamni na safaraa narra kaa'ee dhumdhuma. Kanaafan dhaggeeffadhaa paarlamaa sammuu kootiin qaboo yaa'ii murtaa'u. Malee ani waa dubbachuuf gandarratti hundaa'u. Gadi baaseen sitti madhugaa sammuu koo yaadu. Kolfa boo'icha hin caalleensi wallaanuun barbaadu. Ati sombadha taanaan sitti moggaasu tiru. Sababnani maqaa malee si waamuufis hin jiru. An baasee man sitti maa tokko tokkoon lakkaa'ee wanta himuun naan malu. Kan garaa garaa taa'u bultee yabatas kaanaa inni jedhan naan galu. Kan garaa garaa kaa'ee maafan jechaan si soba. Atoo naaf hidda kootii hidhatan sirraa qaba. Lafeen keenyoo tokkumaa cabni kees naafis caba.
xiyyisiif darbatamu anaanisoo nan kaaku bakka siin shakkanitti anaanisoo na shakku wal wajjin qabna nuti seenaa baroota 1000 salphinni kees kan kooti naanisoo boquu cabaa kan garaa kaayii maafan jechaan sobaa atis ta'e akkasuma tokko tokkoon gaffuudhi natti odeessi waa'ee koo galata narraa argachuuf nana xaayii waan tokko ilaa qaawwi kee kana cufadhu jedhi akka qilleensi uursee godoo koon diigne godhi waan gungumtee xebertu baasii natti mi'adii anoo keessa kee arguuf waaqa yookaan maagaa miti himi gabbaasiidhuma sa yaaddu guyyaa kaani otuu ni cittoo baadhu shittoo koon jedhiin naan